The voice of the voiceless community forum Shukrim Choraji. Gav baran isan doranne deqa guddanin gammanne ardum sirkal arganne ilman dalirasa ganne fulajir rubaraqinne gari biya dalaqinne dufne ullake boqanne guyato kolama miti kambenke tidanti damne belandisunti tiramne nusun dibattun fudanne wan qalbite natti danne sirkal ganne dibadamne ardidi duma fudanne gammachufu bulti damne amme gammachusulle damne yaro mayege biya tafne eegi guyyaa argatanii gaaddis koraa kakattanii kitaab rabbi qabattanii asanteellee nuu dhabdanii lafa keessa baqattanii orii miskiina gabbahee mindhakaatiin jaarrattanii naafa ballawa qaabattanii taajiiruuf yaa rarraaftanii garri baldhoo nyanyaaftanii gosgosaan gargar nu baaftanii dhoqqee dugdan nu haaqtanii yaarsi borkaanbeen siidha'u halkan simuun gayyaamtanii kontiraakt waliin saamtanii yoo garriin isan gaafattu aawibelfaatii kennee tanaan qalbiiuf saabdanii dulmaqiilaan barbaaddanii beesee qabaan dhaadattanii boloo dabbaa qab dhaaltanii abbaan qeddir wadubbataa poolisitti gayyaamtanii kootiini fuuldur dhaabtanii abboo wanni kun hin fakkaatu leetaa smith adiministireeshon achillee borokaa jira betatu duu demonistireeshon sam elekted membars haaf goon foo haibaneeshon noo daayireekt koominikeeshon dee kireet obstikol of intermediyeeshon to avoid frustireeshon of biin feyled in deya poosiishon dee oli appiya in elekshon wit a fek ismaayil on deya feeshon Taking advantage of no opposition, we never need permission. It is our right for allegation, ready for petition against your hibernation until you go for repatriation with your fake demonation. We need perfection in collision, unity and peace in combination. We have a hope of no limitation in youth generalization. By Shukri Mohammed Mchoraji, 2016. Thanks all.